Sababa maaliitiin? Akka as dhufe akka inni akka dubbatu. Haa, ee akka ati as dhufte akka inni tole tama. Saniifuu bishaan naa bitee. Mataan naan sooru jira bishaan ni fedha. Kalas bishaan sii bitee dhufa. Kalas tama taa'ee yoo faayoo ana dura illee dhufte. An as dhufee kiyya namatti hin himin jedhin. Tole? Nam tokko akka hafuurummaan tokko mana kana geettee itti haati tantee maraattuudha hin beektaa mataan hidha ol guurti. Tole? Kalas rakkoon hin jiru caaltuu waliin zimettanii jettani. Tole? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam nagaa jirtan wayita nagaan kennu isin biraa godha. Har'a qophii addaa isinii qabadhe dhufe qophiin tii maal jettan so qophii isin himte uummata salaamtaa Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kee akkam naga qabdu. Fayyaa keessanii isiniin jaa. Arraan tana eessa jirra? Mana abdii jirra. Diwaanni isaa akkuma beekamu diwaanni isaa hin cufamu yeroo hunda. Ka hafuura baafachuu fedhes, ka xiqqoo taa'ee deemuu fedhes ol se banaa jira. Abdiin hin jiru. Gabbahee Isarra biraankii jira. Isarratti biraankii ajaa'iba ta keessaa illee beeyte waan addaatillee tuni biraankii miti ta waa fattashtu waan akkasiitiin irratti anaaf sabboontuun dalaguudhaaf deemna. Sabboontu ati maal jettaan seete? Biraankii illee waan jettu waan akka anaaf ummaatti wal lolleetti sababni wal lolleetti barnoota dhiisitti dalagii naan jette ummaan tiyyaa. Sanii bira irratti wal lolleetti ummaatii biraa deemee. Jira ummaan tiyya mana faayoo seentu raaf cufanii taa'anii yoo inni eenyurraa siraa bane naan jedhe faayoo narraa bantee deemtee hin jedhaanii abdii bilbilee yaamtu na fakkaatte faayoo kuttee narraa bantee deemte saniifuu abdii itti hima waan abdii jedhu na galcha moo naan galchu waan jedhu wajjumaan laalla sefa qophituma wajjin turan afeerraa kootii isiniin jedha. Arraan tana abdiin yoo sabboontuun aareetiin ummaa tiyya biraa deeme jetteen Aartee haateetirraa eessa dhayxaa miti koottu haateetittiin si deebisa yoo ka ji'uun taate abdiin badhaasa ajaa'ibaan na biraa qaba. Nama nagayaati ji'ee nama kalaas qulqulluudha jeetiin yaada yoo ammoo gaa asumarratti hamaa fi tolaan isaa addaan naa baati biraan kee kanarratti amma kaameeraa dhooyfannee sabboontuun kophaa akka nama booyuu akka nama aaretti haa teessu. Abdi anummaa tiyyatti ol hin deebi'uti. Bakkuma achumatti asumaan itti bira jiraadhaa ummaan tiyyaa kunoo mana keessatti barumsaas hin baratin jettee waa hedduu itti haasa'e egaa. Akka inni laalu Dhugaa sootte. dhugaa sahee gartee ajaa'iba isa godhuuf deemna. Ani fi faayoon hulaa cufannee faayoon mana hin jirtu jennee hulaa cufanneetuma manuma faayoo keessa tattee. Inni ammoo haa Arra sabboontuun eessaa kophaa jirti jee fatat jechaa dhufaa miiree sabboontuun kaa ni beektaa tokko jettuun hayaa. Salaam alaikum. Kam sabboontu? Nagumaa? Maal taate? Kam? Taata. Maal ta'e Terees? Ha? Eentu jiru? Eentu si jalaa bane? Faayaan na jalaa bahee kutti baate. Hin jirti faayaan? Hin jirtu mana. Eessa? Baate. Eentu jira qofaas? Namni hin jiru. Maal taate reeti? Lakki maal taate? Maal taate fuulli sirra hin jiru? Haala battaa isinitti hima. Maal taate garuu? Maal taate as tokko? Maal taate sabboontu? Maal taate? Maal taate? Maal taate sabboontu? Lakki warra rakkoo wayiitu nama na mudatee manaa ba'e. Rakkoo maalii? Ha? Maal taate? Lakki maallee hin taane. Gosti koo anumaaf ummaati yaadu wanni walitti mufate. Ana ummaati yaadu walitti mufate. Maal taate? Anuma niin qo'adhaan jedha homa madrasaa niin qo'adhaan jedha isin hin qo'atinii ka'ee dalagii naan jetti. Eeyyoo. Saniifuu an lakki jennaan aartee na tumu haadhaan ofirraa manaa ba'e. Haa hin qo'atin siin jetti? Maaliif hin qo'atin siin jetti? Hin beeku an hin qo'atinii dhiisuu madrasaa dhiisii naan jetti isiin. Moo waa hojjedhu siin jettee waan isii hojjedhu itti isaan jettee? Madrasaa ni dhiistaa naan jiru jirti bar. Madrasaa ni dhiistaa barnoota ni dhiistaayyuu. Eeyyoo. Akkas naan jette ani firraa lakki hin dhiisuu jennaan natti aarte natti ummatu tolan firraa manaa ba'e. Amma akkana siin jette afaan baafattee? Moo hojii hojjedhu isiin siin jettu maa hojjete feete? Bari laa hojii bari dhiisii barnoota baatinii yoo hojii isaanii hojjetee fixe taa'ee hin argite yoo isaas fi taa'ee hin argite yoo yoon qubadha jedhan. Tayyib amma maal jedheen amma maaliif dhuftee tayyibas? Faaya biraan taa'ee jedhee dhufe. Faaya biraan taa'ee jedhee dhufe. Faaya bira maal goota? Sa isin wayi hajji jaalatti hin beektaami hajji hin diina. Ati uumaa rakkoo qabutti maalis waan keessa jiru. Amma sin jarjaraan qabbaate malee. Maal ittiin taamiti argineeti taa'ee ofirraati maa wanti ittiin taamiti. Amma haakima nama deegama amma akkam si hojjete? Hin beeknu warra akkamii addaati. Faayoo maal jetti? Faayoo maal jetti? Faaya tun hin dabara. Amma jalatti deemee miti deebi'aa jette. Eenyutti? Jaajalattiin jira. Yoo deebi'u biratti hin ta'a jette. Maa rakkoo wayitiin na bira jirattee moo deemuu dabattee moo maal jette? Lafa hajjis bulchina fakkaatte daftee baate. Daftee baate amma as biraa isin isin dhuftee itti malee. Amma akka maal sii godhu barreeffame natti himi. Nyaatummaa laalga haala hiikaa toltu. Si haaraarsuu feetamoo akkam feete natti himi gadhu baatte dafii. Akkuma ilaallu anummas aayina jirame waan filadhu hin beeku. Akka dogongora waan ta'eef filadhu ilaalme. Isiin wayii sitti kaa'ee miidhamti ilaala yaanii rifattee si ka'itti. Maal biratti rakkaatu maal waan takka hin balleessine bara. Akkanumaan si kaate. Ee baratanii dhiisii qubatanii naan jetti. Maa fi haala kireeshin qubanna dhiisi maal mul'adde mana bada. Akkas jechaadha. Kalaas keenya deemee si araarsa. Ammoo Ee maal goona ree? Lakki ammaa miti. Ammaa miti. Arrumaa arruma naa bee arrumaatiin deebi'u. Asii deebisaa beekna kalaas. Lakki amma isaanitu deebi'uun fedhuu bakka taa'u argadde. Maa? Hin barbaadu. Maaliif? Sitti himee jira kamaa cabti malee deebitee na gaafataa miti. Sappoon taatara rabbi beekna. Hin deemu. Hin deemu. Deemuun barbaadu? Hin barbaadu. Wanni nagaa irraa hin? Tayyib nama biraa os kaayee akkam jette? Nama biraa. Nama akkamii? Laa nama fedhe haa ta'uuti yoo bakka wayii ani si kaayee akkam jette ati? Nama hin beekne bira maal godhee hin taatu. Eessa teettaree as taa'u ofillee rakkoodha booda. Laa inni ilaaladha bakka akka bakka taa'u argadhu faayuma biraan ta'a. Faayoo bira maal teetta faayoo bira maal teetta miti hajjiin waa si godhata hajjiin harka harka waa godhata onnaa jira. Harkaan si jabbatee jennaan kan booda ofumaan teettee isaa boo'aa oolta. Lakki nama akkasiiti miti. Way obbeettaa yaani mucaan harka irratti onnaa waa godhatee jira Haas jedhe. harka isaa- Dhageeffatu ati hin beektu tuttee dhabaatte innuu dirqinuu si harkaan si qabee jennaan isumaa si bira jiru kana yaaddee bootta. Waan ijoolleen keessattu ati waan qabdu. Tole kanaafuu bakka biraa si keessaatii hin dubbatiniiti cal jettee achi teetta. Maaliif hin dubbadde ni caalchita? Keef walirtee jirtu haadha miti. Yoo ati wallola gammaa calsiisa jee. Ani maal jechuu kan hin galabdi. Bakka ati teettu si geessaa sin jedhe bakka ati geettu. Oh. Bakki sun eessa? Bakka itti beektu? Kee bakka ati beektu maal? Ee, Bakka ee wanta bakka akkuma fuutuu laa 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 keessa. laa nama bakka sii ta'u bakka seeraan an beeku si jedhaa jira. Seeraan sii taate bakka nagaatii bakka naamusa qabdu cal'istee achi teetta zimmittee jechaadha. Yoo fakkeenyaaf amma as dhuftee an faayotti illee nima wattiin tun as dhuftee asii deemte illee jettee akka faayoon hin himne faayoo waan takka hin dubbatin jennaan hin dubbattu. Akka isin hin cal'istu faayotti himu. Achiin booda bakka gaarii anas si geessaatii nunas. Ammuma. Ee ammumaa gootanii faayoon osoo hin dhufin. Abdi fuudhee inumaayyuu an balbaluma jalaa banee dhiisedha yoo dubbiin biraallee waan dhuftu taate. Ammaaf ammoo an fuudheetumaan bakka wayii si geessa. Bakki Faayoon tokkodha. faayoon ammoo itti hima. Dhiyoo magaalaa nama kana maal gootati? Ganduma kana. Ani hin beeku onneen na sodaattee jirti. Kanaafuu si geessaa beenaa si jedha. Nama mana ani hin beekne semee akkamitti hime? Mana nama ani hin beekne se. Dhuguma mana nama ati hin beekne yoo mana nama nama ati beektu si fide karaa saniin kunoo as jirti wattiin tee jedhanii. Kanaafuu manni mana eessa si fida? Mana Isaan mana ati uummata hin beekani? warri keessan hin beeku mana sana. Isaan illee uummata hin beekan. Isaan illee hin beekan. Walitti hariiroo takka hin qaban. Nama kennaa waliin hariiroo qabu. Si galaani Arabaa waliin galanii shuggaa Arabaa waliin galanii gubbaallee jalallee Arabaa gala. Naannoo san guutuu namni keenya tokko galu. Si galee Bakki maraa na keessa ta'a. na dhageeffadhu kaa. Namni ati beektu immoo achi keessa ni jira. Kan beeku. Ka caaltuu achi jirti. Caaltuu. Caaltuu achi jirti. Dhageeffadhu kaa ta'u. Ati telefoona kan kee natti hin kennitaa telefoona kan kee na cufataa caaltuu waliin kurfaa takkatti isin kennee caaltuu waliin bakkuma caaltuu galtu sana galta. Hin dubbattu gaafa dirqama haadha tiyya deebuu qabaa jettee ati ni dirqama na geessi naan jette fuudhee bakka biraatii argamu atti tana jedhee fuudhee si geessa. Tole amma immoo hin dubbattu fuudhee achi si geessa. Tole. Ha? Haya tole. Maal taate? Lakka waan taane. Yaani sitti hin tolle? Sitti hin tolle moo maal? Lakka mana nama beeku jira. Yaani bakka si sodaachisuu miti si jedhe bara uummanni uummata kabajaa qabu wanni si sodaachisan jiru. An si'ii malee wanni na naqe jiru. Yoo ati amma feete amma fuudhee si geessa. Yoo fedhu itti ammoo waan kan hin dubbatinii fuudhee qabee si araarsa yoo feete. Waan nama si dubbadhe kan namni tokkotti hin dubbatin. Fuudhee qabee deemee si araarsuu hin danda'amu. Lakki hin deebi'us hin jedhani achi waan dhaqa. Kalaas achi si geessa. Waan takka hin dubbattu waan hin jettu telefoona qofa hin fayyadamtan. Tole shari'aa keessan hin cabsine telefoona ati itti fayyadamtu san. Tole. Tole yoo shari'aa fayyadamtan shari'aadhaan lokeeshina ilaalanii isinii dhufuu danda'a. Sirri. Dirqama shabakaan wannan isaa ta'uu qaba. Asirratti mucayyoo bira si keessaatii Haya Beeku. abdi dura faaya naa bitu. Maaliif? Faaya dhufteeti akkuma itti himne akka ati gurguraan na geessite. Ha? Ani akka dhufe isin irratti jirteemi. Eewa. Sadiitti isin irratti itti himna. Sababa maaliitiin? Akka as dhufe akka hin himne kan dubbatu. Haa ee akka ati as dhufte akka hin tole tama. Saniifuu bishaan naa bitne. Mataan naan zooru jira bishaan ni fedha. Kalas bishaan sii bitee dhufa. Kalas tama taa'ee yoo faayoo ana dura illee dhufte an as dhufee kiyya namatti hin himin jedhiin. Tole nam tokko akka hafuurummaan tokko mana kana geettee erga haati tantee maraattu godhan beektaa mataan hidha ol guurti. Tole kalas rakkoon hin jiru caaltuu waliin zimettanii jettani. Tole. Asii rafeetaa waan nyaatu feetaa? Naa waan fedhu. Wallaahi. Osoo kiyya kan kun agartanii bishaan siif jedhee gabbahe. Maal sin jedhe? Amma ardiitu naan soba bishaan naaf jedheeni gabbee bishaan naaf fiduufi nam tokkotti hin dubbatini wanni naan jedhe. Bakka caaltuun jirtuun si geessaa. Bakka caaltuun jirtu si geessaa? Caaltuu achii wajjin teessanii nam tokkotti hin dubbattanii naan jedhee bakka caaltuu jirtan geessu deema bakka caaltuu eessa jennaan asirraa makanarraa fagaatu xiqqishumti yaana naan jedhee saniifuu amma bishaan naa bituu gabbee biyyotti eeguullee gaambeen wallaahi waan jettu. Bishaan dhugi jee bishaan si gabbatu gabbee. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kunoo argitan gudii abdiiti. Dubbiin bakka deemtuuf isinuu ni argitan. Viidiyoo tana faayoo kannina. Faayoon hajji kanniti. Hajji yuutuma isaatirratti gadhiif gadhiifama. Viidiyoo abdira gadhiifama. Bakka caaltuun jirtus beeknee abdii bira jirti. Yaani caaltuun dhukatti akka Kala shakkiin takka hin jirtu. Shakkiin takka hin jirtu akka hajji abdii bira jirtu. Tanaafuu siin galcha haateetiin waliin si araarsa jechuu dhiisee waan inni haasa'u. Kanuma dhageessaniin isin sa'a takkanaati dalagaa abdii asumaanuu argaa kunoo amma faayoodhaan balbala nu jalaa bane jennaani bishaan fiduuf deemee fi waan qasilaa gartee dhugii maaree ja'us haa isumaaf hafu calmi jennee incoonaa ulaa nu jalaa bantu kaanee gallaa. Ta abdii ammoo ifumaafuu viidiyoo tanaas arguuf ta'a mee waan inni ta'u Hojjumaan laalla. Hojjumaan laalla. Sanyii qophii biraa walitti deebinu. Iccitiin caaltuudhaa abdi biraan bayuudhaaf isiinuu baatee jirti maal bahuuf jennaa miti abdi biraan bahuudhaaf baateetu jirti inni nu himaa jira saniifu walumaan argina amma cal jenneetuma kara manaa Yaana. bishaan isaatillee hin barbaannu.